Akkamittiin hin boone? Fayyeetiin jira fayyeetiin. Yaa Rabbi maali amriin na jabaate, namaa na jaaladhu adda nu baafte, akkana gootu goytaasuma beeka, yoo waliin nu deebiftees gammachuudha. Akkana gootu goytaasuma beeka, yoo waliin nu deebiftees gammachuudha. Salaamataa hiree salaamataa. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ana na fudhadhu isa fayyisi, yaa Rabbi na dhukkubsisi. An faraan dhiisi, yaa Rabbi, faree kiyya fayyisi. Yaa Rabbi, yaa Nattiin iyyeen. Yaa Rabbi. Sus fayyeetiin jira nattiin iyyeen. Bakka nattiin iyyeen fayyeetiin jira. Mucaa kottu mee koo mucaa. Jaalachuu ni Jaalalan faloon nani sus iyyee. Nama feete jaalachuu ni dandeessa. Arra booda ani jaalala jee munni si miidhuuf hin jirtu bakka. Amma ol ka'ii foon qofaan si foon mucaan hojii qabu. Arra booda hordoftoota isin duratti himaa fi farree. Arra booda isa cinatti hin gahu. Ani jaalalti tiyya akkuma jirtutti bakka onnee tiyya wal jaallatanii wal dhabuun duraanuma jirti. Ani hedduu malee jaaladha ture farree, garuu sababa kiyyatti waa meeqa ta'u jira. Sababa kiyyatti wareegama meeqa kafaluu jira jechuudha. Ani jaalala jechuun nama gammachuu nama jaalalataniif jiraachuudha hordoftoota. Ani isin duratti kunoo isin duratti hin jaanii farree, amma haqma qofa geesseetiin arra booda jechuu bakka cinaan isaa hin bahu jechuudha. Ani farree akka hanganaallee cinaan isaa hin baane asirratti isin hima bakka farree. Hordoftoota, arra booda yoo fuula kiyyallee nan agartanii bakka hordoftoota kiyya nageettiin isiniin jaha. Ani farree akkuma geesseetiin mana deebisa bakka naa gahee jira. Ani sababa kiyyatti namni kanatti miidhamuu inuma hin barbaachisu. Bakka rakkoon qabu ammaan tana jaalalaaf jedhanii waa hunda kafaluun dirqama. Ani farree bakka ammaan tana akkuma qofa isa geesseetiin firraayin bakka jaalala naaf farree nama booda jaalala waan jahamu nu jidduutti hin jiru jechuudha. Ani hedduun jaaladha, garuu inni ammaan tana jaalala akkam feene na himee jira. Bakka niin obsa, waan hin godhu qabu hin jiru. Ani bakka nageettiin isin jaha, asumaan dhaamsa nagaatiin isin dhaammadha. Arra booda viidiyoo irratti nan agartanii bakka nageetti nageetti. Ya jaalallee kiyya barbaadu, an hirriba dhabee osoo si yaadu. Onneen koo miidhamte ture maanaatu warabbii malee yaay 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 warabbii malee hawwaasi. Mana jalaatii burqaana maatiite onnee koo gubbaarra natti gadi miifte akaakuu goote onnee koo hinana kutte. Guys, arraan tanagaa viidiyoo farreen gadhiisee ilaaleetiin ture. Hedduu malee ani miira keessa galee jira. Hedduu malee rifadhe jechuudha. Akka fedhe yoo na godhe illee hedduu malee jaaladha farree ani gaani beektan. Nageellee irraanfadhee laa qalbiin achiirra jirti bara. Ammaan tana hima dhaquus mana jiraatus hin beekne farreen hedduu malee dhukkubuu jira. Ani hedduu na rifachiisee, maaliif innis hin jaaladhu yoo naan jellee ani hedduu malee hin jaaladha. Bakka garaan na danda'u dadhabeetuma bakka itti dhufee jira. Akkam jirtan hordoftoota keenya qaalii fi kabajamoo? Ani viidiyoo kanallee kaniin ol qabee yoonii fi gadhiifames yoonii fi gadi hin dhiisnes kaayattuu irratti yoo bakka hin beekne jechuun bicha allikki hin jiru. Farreen gammaan tan hedduu malee na rifachiise akkas ta'a. Ani ni dhukkuba jeetillee yaadne turte, garuu ammaan tana farree kiyya hedduu dhukkuba. Hedduu malee jechuu bakka ani wallahi akkaan itti bulee hin beeku. Ammaan tana haakima dhaquus dhaquu baatus hin beekne, kophaa jira. Akkuma maaliin waan hin dubbadhu hin beeku jechuudha. Farree dhukkubuu jira. Bakka hedduu malee ani dirqittiin as gahe ha dirqi jechuudha. Kana dhukkubu jiruutiin bakka dirqitti ka'ee dhufee ani hordoftoota ammaan tana lakkumaan mana bira gaheetti ammaan tana kaameeraa yaadadhee farreen kaameeraa. Akkaan hin irraanfanne inni itti himee ture buqaa kana dura ni beektanii warreen kaameeraa bikka deemte qabadhu deemnaan akkuma akkuma mana bira gaheen nama karaa deemu kaameeraa naa qaba naa ol qaba jeeni gaafa isin jecha viidiyoo isin waraabuu jira farreen silkii tiyyallee bilook godhee jira bakka namoota viidiyoo sheer sheer narra godhanii bakka tiktook irratti seenanii nama meeqa miseejii nama meeqaan irratti wal farreenii dhukkuba nan jedha bakka hedduu malee rifadhee jechuu ani hunoo isiniif viidiyoo waraabuu jira jechuudha bakka ammaan tana seenneeti gaafarreen haalatti jiru hubuun ilaalluu tahaa jechuudha. Deema. Way farree keenya koomanta. Hordoftoota ulaa dura gaheetiin jira. Way farree kiyya. Farree farree kiyya. Farraan farree kiyya maal taate? Farree maal na dura taate? Farree kiyya maal taate? Isaan sii qabe farreeyye. Farree kiyya maal taate? Faraan maal taate obsee? Farree kiyya rifii jee obsee maal taate? Maaltu si qabate farree kiyya? Farree kiyya maaltu si qabate? Farree. Suzaan eenyu ishee fide? Maal taate farree kiyya? Maaliif as dhufte? Maaliif as dhufte? Farree isaan si qabe rabbi sodaadhu. Farree kiyya. Hin boo'in. Bakka hin boo'in. Farree maal taate? Farree. Farree maal taate? Farree maal taate? Farree kiyya. Isaan si qabe. Farree. Isaan si qabe farree kiyya. Maal duraa taate? Farree. Isaan si qabe. Isaan si qabe farree kiyya. Isaan si qabe. Farree kiyya. Faraan maal taate na turaa? Isaan si qabe. Suusa fayyeetiin jira. Akhi bakka akhumaan si geessaa. Akhumaan si geessaa. Meeshaa silkiin eessa jirti? Maatii irratti hin dawwala. Faraan farree kiyya. Farree. Maaliif dhuftaas? Silkiin ta'e eessa jirti? Maaliif dhuftaas? Mee silkiin ta'e. Mee silkiin mee silkiin mee silkiin eessa jirti? Maali? Maatii irratti hin dawwala. Uummatee maal jettaa? Gadhiisi Faraan. Gadhiisi. Ayo Faraan dhukkubaaf na jira. Ummii tiya. Ummii. Ummii maallaqa naa galchee akkaawuntii irratti. Umaan taane ummii. Hedduu malee Faraan dhukkubu jiru ummaan tiyaa kamaanitti geessa. Akkaawuntii kiyyarra qarshii 4000 naa galche. Faraan dhukkubu ummii. Intee ummii waan eessa akkatti dhukkubu? Ummii maallaqa naa galche ammaa. Ummaa tiya. Amma naa galche ummii. Sin eega. Farree kiyya. Farree. Faraan kiyya. Aya bakka akkuman si geessaa ka'e. Eega. Farreeyye. Eessaan si qabeeme? Eenyu ishee fide? Farree mee akkami silkii tiyya bilook goota qoyate? Maaliif bilook goota? Bilbila. Silkii tiyya maaliif bilook goota? Suzaan. Ani akkanatti wannan jennee bar farree kiyya. Ansi farree kiyya kiyyaa gamaa hin dhaqu. Mee takka hin jiru mooraa keessa. Namni tokko illee hin jiru farreeyye. Way farree kiyyeen akkamii hin ta'a. An akkamii hin ta'a. Farree kiyyeen hin dhaqu. Maaliif iyyitaa? Yaa Rabbii Hin iyyin. farree kiyya akka Hin iyyin. fayyise. Yaa Rabbii. Suzaan. Yaa Rabbii kiyya farree kiyya fayyise. Farree akkamittiin hin boonye. Maal? Si dhukkubu jira amma farree kiyya. Akkamittiin hin boonye. Fayyeetiin jira. Fayyeetiin jira. Fayyeetiin jira. Yaa uummanni maallaqa ni argineessa. Maallaqa. Akkamitti? Yaa Rabbii kiyya farree kiyya kana fayyise. Suuz. Yaa Rabbii. Yaa Rabbi ana na fudhadhu isa fayyisi yaa Rabbi na dhukkubsisi. An faraan dhiisi yaa Rabbi kiyya. Farree kiyya fayyisi. Dhagaas. Yaa Rabbi kiyya. Natti hin iyyin. Yaa Rabbi. Suus fayyadii jira natti hin iyyin. Bakka natti hin iyyin fayyadii jira. Mucaa kottu mee koo mucaa. Isin fayyeetiin jira. Kottu mee. Yaa koo mee bishaan wanta san fidi mee bishaan hin obaasa qalaas sannaas kanni mee Akuma geessinaa kottu wayina wajjin geessitaa kottu bee harree kiyya kan dhukkubu maaliif natti hin himinaa bu'atti. Way farree kiyya. Fayyeetiin jira natti hin iyyin. Farree yemee bishaan kan dhugi mee mee ol ka'e bishaan dhugi. Anna ni jira ganda ma'eessa hoomii hoo farree kiyya. Wayyaa farree kiyya isaan nu duraa si kata. Way farree kiyya. Wayyaa farree kiyya. Mucaa yoom eegalee isa. An takka quban hin qabu. Way takka. Nama takka quban hin qabu. Farree kiyya anaas quba si qaba farree kiyya. Nama takka quban hin qabu. Osoo naan lubbuuf si jiru Asumaan farree bula. kiyya. Asumaan bula. Wayyaa Nama takka itti siif hin himne. Osoo naan si jiru. Viidiyoo. Viidiyoo maaliif nifti naan jaalle kuma naan jaalle kijibanii. Wayyaa rabbii kiyya. Akka kijibanii. Way farree kiyya hedduu malee si jaaladhani beektaani. Dhugaan jaalanaan jiin jaalati takka irra gootan jaalan barbaadan Ammaan siifne. jaalan fedhan Maaliin jaalan irra seenee jira kee. Kee. Kee akumaan si geessa. Ummaan kee maallaqa nu ergitee jirti kee akumaan si geessa farree kee. Ol kee gaa farreeyyee. Kee farree akumaan si geessa. Dhaabu. Aanacha budhaabba. Aanacha budhaabba. Farree kiyya kee gaa akumaan si geessa. Kee kee. Aanacha boo. Mucaa koo. Dhiisi aanacha bu xiqqoo. Hoo. Waa akkuma geessina. Xiqqoo aanacha bu. Hottu hoo. Hottu. Haala cabuusi. Ol ka'uu hin dandeessu. Xiqqishoo aanacha bu. Niin kaa niin kaa xiqqoo. Ol ka'ii gafarree. Na jiru jira sun jira. Na jiru jira. Ol ka'ii mee. Na jiru jira. Ol ka'ii gafarree keenya. Ol ka'ii. Ol ka'ii. Mee mee ol ka'ii gaa. Mee haa qoy xiqqishoo naani mee qoy. Hottu taa'e mee ti sangoo sun hojii akkuma keessata. Hojii keessata. Farree kiyya immoo akka waan biyya kiyyaan akka waan ta'a. Yaa Rabbi yaa Rabbi kiyya farree kiyya kana fayyisi yaa Rabbi ani kee yaa Rabbi kiyya ni way maaliin balleesse yaa Rabbi kiyya takka jaalalaan na kitaata takka immoo farree kiyya dhukkubse yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi kiyya akka waan ta'a yaa Rabbi kiyya dhakaa kanin sitti aare nini farree kiyya yaa Rabbi farree kiyya fayyisi yaa Rabbi. Fayyinii fayyeen jiraan Suuzaan. Osoo akkana jirtu osoo akkana jirtu dhugimee xiqqoo xiqqoo dhugii faraan anaa jeetii rabbi sodaadha. Anaa jee xiqqoo lafa afaan irratti buusu wayii nyaata nyaatte nyaata wayii nyaatte. Nyaanne. Bishaan irraa ni jaalladha. Wayii kan abbaa kiyyaatiin ta'a. Wayii yaa rabbii kiyya. Ummaan tii maallaqa ergitee jirti kayaa kamaan si geessu farreeyyee kayna kay wayii rabbii kay farree kiyyaan hedduu malee si jaaladha lubbuu tee dhabuu hin danda'u lubbuu tee dhabee jiraachuu hin Ajjeesin danda'u jaalan jin harkuuf jira jaalan barbaadu jee jaalti sana ajjeesu jirtu. Rakkoon qabu nan jaalatina garuu kayaa kamaan si geessa farree Jaalan jin Akkuma si geessa. Eenyu si haame ati maal tana maal dhuftaan? Viidiyoon laalee hay nama meeqa tiktook irra jirta silkii hunda irra dawwalanii nama meeqaatu ragaa akka hin farree du'ee naan jaanii rifadhee hedduu malee rifadhee ture jechuudha. Hin jiran hin Ani jiran. akkana lubbuudhaan na eegan seenee turte farree kiyya. Ati yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya waan si balleesse yaa rabbii kiyya dhakaas wayiin dhakaas itti aare farree kiyya maaliif akkana na duraa goote yaa rabbii kiyya maaliif akkana na duraa goote yaa rabbii kiyya yaa rabbii kiyya farree fayyisi yaa rabbii kiyya akkamiin ta'a akkamiin ta'a farree kiyya. Ati mana duwwaa kana teessee akkamitti gahaan na danda'a farree. Ummaan jee maallaqa amma ergitee turte. Yaa Rabbi akka ummaan ta'a. Yaa Rabbi kiyya maaliif si balleessee? Yaa Rabbi yaa Rabbi. Suusii natti hin iyyin. Farree kiyya qofa kunis yaa Rabbi kiyya waan biraa kan hin Suusii natti hin iyyin. Natti hin iyyinii. Farree kiyya sitti hin iyyuu. Yaa Rabbi kiyya kadhachuuf jira. Yaa Rabbi kiyya anaa farree waliin nu deebisi yaa Rabbi. An farree wajjin waliin deebi'uu hin barbaadu yaa Rabbi kiyya fayyisiiti waliin nu deebisi yaa Rabbi kiyya. Ani farree. An farree kiyya dhabee jiraachuu hin danda'u. Yaa Rabbii kiyya Yaa Rabbi fayyisi. An jaalala hin barbaadu. Ayaan hin jaalatiin farree kiyya rakkoo hin qabu. Ilma kanaan miidhame. Sababaa keessanii ni miidhameen. Sababaa keetii. Natti hin iyyin. Natti hin iyyin. Natti hin iyyin. Natti hin iyyinii. Ayaa farree kiyya ni jiru. Natti hin iyyin. Ayaa farree kiyya. Ani hedduu malee si jaaladha. Kana qofa naa beeki. Waan biraa qaleen sin ta'u jiraan fayyaa kee qofaan barbaada. Akkanaallee si cinaan hin qo'atummaa qofa fayyaa taakima qofa si geessee ganaa si cinaallee hin dhaabbadhu farree. Ganaa karaa kee si dhiise ani karaa kee bakka bakka arra booda si cinaan ga'u farree. Arra booda yoon si cinaa gahe anaa badee qaba bakka an lubbuu ta'e yoon akkanatti dhukkubarra si buuse sababa kiyyatti waa meeqa taate sababa meeqa bakka waa meeqa narra taate saniif jecha arra booda akka cinaa kee hin ga'u akkuma qofa si geesseetiin. Ani bakka hakuma qofa si geesseetiin bakka waan biraa wanni sitti wanni too hin jiru farree. Akii hakuma qofa si geesse ati fayyina waan biraa takka kan hin barbaadu hin jiru farree. Waan biraa takka hin barbaadu jaalalallee rakkoo hin qabu. Nama jaalatanii dhabuunis duruma jirti. Ani jaalala kee sumaan jaaladha garuu jaalala yoo ati hin jaalanne yoo ni fi adda baane illee rakkoo hin qabu bakka obsee. Ani ati nama jaalattu wajjin karaa qaxxaluu dandeessa farree kiyya. Ani arra booda cinaan kee hin bahu. Jaalala keessan illee ati fi annicha hunda walitti deebi'uu ni dandeessanii. Jaalachuu ni Jaalala hin fadhu ani Suusiyyee. Nama feete jaalachuu ni dandeessa. Arra booda ani jaalala jee munni si miidhuuf hin jirtu bakka. Amma ol ka'ii akkuma qofaan geessa. Afaan mucaan hojii qabu. Arra booda hordoftoota isin duratti himaa fi farree. Arra booda isa cinatti hin gahu. Ani jaalalti tiyya akkuma jirtutti bakka onnee tiyya wal jaallatanii wal dhabuun duraanuma jirti. Ani hedduu malee jaaladha ture farree garuu sababa kiyyatti waa meeqa ta'u jira. Sababa kiyyatti wareegama meeqa kafaluu jira jechuudha. Ani jaalala jechuun nama gammachuu nama jaalalataniif jiraachuudha hordoftoota. Ani isin duratti kunoo isin duratti hin jaanii farree. Amma haqma qofa geesseetiin arra booda jechuu bakka cinaan isaa hin bahu jechuudha. Ani farree akka hanganaallee cinaan isaa hin baane asirratti isinii hima bakka farree hordoftoota arra booda yoo fuula kiyyallee nan agartanii bakka hordoftoota kiyya nageettiin isiniin jaha ani farree akkuma geesseetiin mana deebisa bakka. Naa gahee jira. Ani sababa kiyyatti namni kanatti miidhamuu inuma hin barbaachisu. Bakka rakkoon qabu ammaan tana jaalalaaf jedhanii waa hunda kafaluun dirqama. Ani farree bakka ammaan tana akkuma qofa isa geesseetiin firraayin bakka jaalala naaf farree nama booda jaalala waan jahamu nu jidduutti hin jiru jechuudha. Ani hedduun jaaladha garuu inni ammaan tana jaalala akka hin feene na himee jira bakka niin obsa waan hin godhu qabu hin jiru. Ani bakka nageettiin isin jaha asumaan dhaamsa nagaatiin isin dhaammadha. Arra booda viidiyoo irratti nan agartanii bakka nageetti. Nageetti. Hayfara hoo mucaan hojii keessa. Hottu. Kayaa kan si geessinaa. Hay. Okay. Kan si geessinaa. Okay. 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 Oh, bakka hordoftoota akkuma argaa jirtan farra akmaan geessu deemee amma booda viidiyoo isin waraabuu danda'u nagee annaa turaan isin Kaameraa. nageetti. Farree suuta suuta jee suuta suuta. Yaadaan hojii namarraa baahee obsa kuusee itti dadhabee halkanis yaada kee har'aafu. Hirribni naan dhufu si malee hirribni naan dhufu jala jalalti.